Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaa fakkaane Rabbiin qabna gargaarsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa wallaagaa deebisaa qubsiisaa. Yalammii tantoo kottu siin baana, anaasi malee walii kaana, waliif naana. Uffata sin qaaban ammas waan nyaatanii. Yalammii tantoo kottu siin baana, yalammii tantoo kottu siin baana, anaasi malee walii. Daa'immaanii ayyanii fintuusaa warraa'u gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa wallaagaa deebisaa qubsiisaa. Waan galtee keessuudha addunyaa fuudhaanii hojjoo fi meeshaalee dattiin taphataanii milkii lafa fakkaatti. Waliif naana. Yalammii tantoo kottu siin baana, yalammii tantoo kottu siin baana, anaasi malee walii aana, waliif naana. Yalammii tantoo kottu siin baana. Lammii fintuusaa waan qabuun gargaarsa. Deeggarsa. الحمد لله ربي كان رقما قارين كنه إسان الراجرات ورحمني جتن كمله. الحمد لله ربي يا كان رقما قارين كنه إسان الراجرات ورحمني جتن كمله. بسم الله جل جل كعبة مكاسا الرحمن الرحيم تلقى رماسا. ثم الحمد لله جلتني تنسى قومتا قولي قلت خلق قفاسا. إني دندا دا إن كابو غرغرسا وفقامها ثم أنسى كواتين فكيف أمني إسان الراجرات ورحمني جتن كمني. لا شريك له وموتي كندين كونه خالق مخلوق نيتين فكيف أمني موتي موت مانسا غرغر سنا جمني عمري نودرس ولتن عنمني كولين نقيس غلط فني ربي غرغر سفني دفني كن أسا فدني إسان الراجرات ورحمني جتن كمني. الصلاة والسلام على خير الأنعام ارقم ربي رحمة للعالمين عدد مخلوقات جهد جسمي عدد الليالي وعدد الأيام كانوا دا والقوى ربا فجميل في الزرحم يا إله العالمين ويكن مرامن ورارمي إلهي آمين آمين نور رحمتك كدن إسان الراجرات ورحمني. Ataadhabaa kottu siin baana, yoo waliin gargaarree yoo waliin ilaalanne meekkamiin. Baabbatee aduun lixaa kaata. Fasaanni danatee wal jibbaan jabaataa duniyaadhaaf maraataa. Fa'innaa lillaahi astaghfirullah alaaziim lillaahi. Adara obboleessaa maaliif taata gowwaa karaa guddaa dhiiftee maamarsita gowwaa. Jahannama keessaa toon qabdu quwwaa khaliqa kee malee maaltirraa si dhowwaa. Daddafii toobadhu gara isaa deebihi astaghfirullah alaaziim lillaahi. Amma hireen walitti dhufuu nu dhorkite keessaa tokko nama amma dura TVdhaan yookaanis immoo miidiyaa adda addaa irratti ga'ee gumaataa hawaasa keessaa qabu keessaa nama guddaa tokko naa wajjin jira. Yeroo ammaa kana baay'ee miidiyaa irratti arguu baattus miidiyaa keenya wajjin jirra. Neetworkiin keenya tokkicha Ustaaz Qamar Hussein Tunaa wajjin hin jira. Isa naa simattu inshaallah. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. أرسل النبي بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فجعل أعمال الظالمين هباء منثورا. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيغا كبجمتوتا كينيا، كبجمتوتا أمة بالي، أني هاسوا أمة بالي، علماء بالي، هيو بالي، بيا واقو غوتو، بيا جرناب سيبوني، بيا آدم سادو أفودو دابتني، هيو مانغودو علماء بينو كنين أفو دابتني جدوب بدون كبو. Garuu asiin dura yeroo baay'ee dhufuudhaaf yaalii hedduu goonee raayyaa wajjis ta'ee dooktaroota baay'ee wajjin biyya tana ziyaarraa da'awaamif hin dhufna jennee waatu nu rakkise hin rakkanne. Amma maggaarajaa wayii waan nurraa ka'e fakkaataa mee rabbii kana galatooffanna, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Namichatu heexoon dhugu jedhani, heexoon beeytaniimi, heexoon dhugu namichi amammaa ka jaaladha. Heexoon dhugu heexoo sodaata, heexoo hin beeytanii miti, kunoo hadhooftu tana heexoo sodaate soddaatiin dhageette waamte qe'ee ofiitittiin dhufe, mucaa kiyya maqaan kiyyallee bade, maqaan intala tiyyaallee bade, heexoon dhuddu jedhanii mee heexoo dhug jettee ganama inni mana soddaatii isaa bulee jiru. Silaa namni mana soddaatii bule ganama maal nyaata? Maal nyaata jedhan? Marqa nyaata. Isiin maal gooteree? Heexoo harguftee itti kennite. Gurbaan heexoon sodaatu akka badiiti. Heexoo harkaa fuudhee ilaalee mee maal jedhan ayyaa jedhe, rifatee akka hamaa. Heexoon dhuddu jedhanii maqaan kiyyallee bade, kan keellee bade, kan intala tiyyaallee bade, hoo heexoo dhugu jennaani ayyaa jedheen. Namni anaaf isin wal dhabsiisa akka heexoo tanaa haa jigu jedhee fuulaan gara galche namicha laficha. Isinii galala fakkaata wanni ijaan wal arguu nu dhoggee adda nu balleesse kun akkas haa ta'u. Amma gadaan teennaa, koreen keennaa, kobraan keennaa rabbii kana nu godhe haa galatoonfatu, gubboo biraa nurraan barbaadu, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Eegaa ani kanarratti wanni guyyaa hadhaa as nu fide dhimma sidii obboleessa keennaati. Hayyuun keenna kun jechaadha kabaale keessaa bahe waan gaarii hojjetee har'a raayyaa abbaa maccaa waliin iddoo kanatti argamnee yoo dhufnu, warri nashiidaa qopheessaa jiru akkuma kaleessa waaqoo guutuu gabrummaa hiddaan buqqifna, yoo dadhabne immoo maal jedhe, ilmaan itti guddifna jedhe. Ilmaan isaa hadha achi kaatee as geettee har'a ammoo egaa hadha ammoo ka akka Abiyyi, ka akka Lammaa, ka akka bulchoota keennaatiif yeroo ammaa qeerroo isin argitan kana ka dhiiga ofii danfiseetiin dachii tanatti ifatti nu baase kana jechoota isaaniitiif qabsoo isaaniittu bakka kanaan nu gahe, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Allah har'a haga sa'a murtaa'ee waliin jirra. Hayyoota gugurdoo Baalee wanni gaafachuu barbaadu waa lama arguu barbaanna guyyaa har'aa. Tokko, gurbaa masiidii baasu kana sagalee isaa argee malee, dhagahe malee ijaan argeen beeku, takka isaallee arguu barbaanna. Lammaffaa, haadha qabsoo jedhani ta tiiviin argineetiin onnee nu dhoote tan tanuuf jettee dhoote san ijaan argu barbaannaa, haa dhuftuu barbaannaa, nu afotti haa dubbattuu barbaannaa, amma haa dhuftuu barbaannaa. Nu hayyamtanii Baale? Nu hayyamtanii qeerroo? Yoo nu hayyamtan ammuma nu haa dhuftuu nu garsiisa, rabbiin isin qabne. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Waamamanii nu hundi tokko, ilmaan abbaa tokkooti, ilmaan biyya tokkooti. Haati qabsoo dhufanii as ga'anii baga nagaan dhuftan, baga as geettan jennaani nu simadha, amileedhaan nu simadha. Ustaaz Kamaal Hooddooti abbaa sidii seenaa gootota Oromoo yeroo jalqabaatiif calaqqisiisee gootota Shawaa, Amboo, Salaalee, Arsiidhaa fi Baale hunda akka calaqqisiise ammaan tan isaanis achirra jiranii waan isaan haasa'aa jiran booda walitti deebinaa, ulfinni isinirraa haa turu. Qeerroo fi qarreen. Dubartiin hayyooleen baga nagayaan isiniin ga'e, baga guyyaa har'aa kanaan isiniin ga'e jedhaan. Akkasuma galanni rabbii keenyatti haa ga'u. Duraan dirree kanaayyuu dhaabatee namni wal ga'ee hin dubbatu. Har'a galata rabbii ka dirree kana geenne, dirree galata qabsaa'ota, akkasuma Jawaar Muhammad abbaa qabsootan eegale, obbo Dr. Abiy Ahmad, obbo Lammaa Magarsaa, mootummaa naannoo Oromiyaa galanni isaanii haa ga'u jedha. Guyyaan har'aa kun guyyaa Qarshii 10,000, qarshii 10,000 kallacha rasuutaa biyyaaf qarshii 10,000. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma guyyaarraa akkuma beekamu ani qabsooftuu sabboontuu sabaatti hin beeka. Saadiyyaatti namni baay'ee siin beeku. Almuhim guyyaarraa magaalaa Roobeeti kan nuti jirru eebba siidii lammiin lammiif jedhu gumaata saniif jecha uummanni asitti birmatee gumaata san irratti argama. Akkuma wahii tahee immoo sabboontuu waggaa 20 wahii dura wal beeynuun asitti wal agarre gaafa sinimaraas isiin gaara keessa turte akkuma beekamu har'a naman guddoodha akkuma isin agartanu kana sabboontuun nama alaabaa 150 dhoksitee waggaa 27 booddee mana isiiti alaabaan magaalaa kana keessa waraqaa eenyummaa asxaa kan hunda dhoksitee itti hidhamtee itti waan fedhellee taatu sabboontuun guyyaarraa seena qabeettii keessaa tokko. Ammas baaleen abbaa qofa nuu kennee ilmaan hin dhabne, ilmaan isaaniitis kun ittuma jiran waan keenya kalee jechuuf galatooma. Egaa ani sabboontuu irraa wanni beeku waggaa 10 na fakkaata, 10 dura, 13 dura. Egaa wal geenneen booda ani barfaajjii 150 awwaalee kaahee jira sittuun garsiisu naan jette. Maalaan saba keetiin agarsiise naan lakki ani ilma kiyyattuun garsiisu guyyaa ittiin eeggadha jetteetiniin faajjii 150 mana keessa dhoostee keettee akka jirtu waggaa 13 baranaa dhagahe. Egaa wal dhabne achiin booda garagara bannee uduu isiin argine eessuma jirti laata duutee moo jirtu uduma jennu guyyaa roobe dhufne kana rabbi wal nu garsiise alhamdulillahi rabbil alamin. Qabsooftuu seenaa akkanaa qabdu kana raadiyoon daandii haqaas ta'e kan biraa wanni dhaamsisanii dabarsinu warri quuqama sabaa qabdan warri quuqama qabsoo qabdan marti qabsooftu akkana seenaa gaarii nuu keette kana irraanfachuu hin qabdanii yeroo ammaa isin irraanfatamtee jirti kan teettu roobe keessa hordofaa isinis bilbilli isii lakkoofsa 09 11 63 86 77 isin hunduu bakka jirtutti gaafadha. Seenaa guddoo isii bira jira ammallee waan baay'ee waan dabre isii bira jira kana dabarsuu barbaada galatooma. Assalaamu Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani rabbi kiyya wanni shukrii yeroo 1000 yaa rabbi galanni keeti ka jedhu bakkuma tanatti alaabaa ABO yeroo bara 1063 dhaabnullee asuma har'allee itti deebi'ee bakka kanatti jaawwallawwan kiyya ka wareegamin irraa hafee anas dhaabbadhee ummata kiyya keessa baalee kaleessa irraa ari'ametti deebi'ee argamuu kiyyaaf baay'ee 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 natti dhaga'ama. Waan jedhee dubbadhu hin danda'u. Kanaaf alhamdulillahi rabbil alamin obbo Qamarii fi obbo Raayyaa waggaa dheeraadhaaf keessattuu obbo Raayyaa waggaa 27 wal beeyna. Ammas taanaan akkasuma ummata keenya ka wal dhabne san wal arguudhaaf warra hafe warra jaalawwan wareegameerraa hafe wal arguudhaaf hawwii guddaan qaba. Alhamdulillahi rabbil alamin kanarra waan dubbadhu natti ulfaata. Akka guutamaa hawaas waliin bosona baalee keessa waliin turre na biraa wareegamanii hafan. Ka akka Addeessaa Gadaa ka Maqdishoo waliin turre ka akka Nadhii Gammadaa har'a bakka inni jiru kadhamame. Kama kana ebalu jedhee dubbadhee himuu hin danda'u. Jaallawwan wareegamaniifillee rabbi haa araaramu. Warra mana hidhaa jiran ka jedhanillee rabbi haa nuu hiiku. Alhamdulillahi rabbil alamin galatooma. Garas jiruuf yeroo biraa walitti deebina. Wanni si waan kana dhaabatu miti waan yeroo bal'aatti fudhanneetiin hin haasofnu galatooma. Dabsullee rabbi waa dhugaa dabsa nu ergaa haqaa fakkaane rabbiin qabna gargaarsa karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsa.